Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Jalqabni gartee suuraa tana maqaa fi rahman isaa gartee gaa bal'aa ta'eetiin eegalla. Abasa wa tawallaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuraa tana keessatti haala nabii keenyaa isa mudaterraa nu hime jechuudha. Abasa jechuun fuula jijjiiree jechuudha. Rakkoo gartee haala inni keessa jiru wajjin isa mudatte kan namni isa dhugamu isaa beeku dhabee fuula irraa mul'ate jechuudha suuraa keessa. Laakiin Abdullah ibn Ummi Maktuum nama ija hin qabne fuula irraa waan mul'ate arguu dandeenya. Suuraan kun seenaa ajaa'ibaa qaba. Yeroo nuu kan inni malee waan isin irraa baratan dura irratti hedduutu jira jechuudha. Dhaala yeroo keenya waan xiqqaa ta'eef akkuma hunduu akka hin jiraanne waan jaarsanii jira. Waluma qaxxaamu seenaa jira. Abdullah ibn Ummi Maktuum min kibaari sahaaba radiyallahu ta'ala anhu, guddaa sahaabaa irraa. Ilma eessuma Khadiijaadhaati. Haati isaa Ummi Maktuum wanni jaamteef isa kana isaa ija hin qabne argate. Waan warri ija qabu kan ijaan arguu dide kan ija hin qabne fudhate. Ka suuraa nama dhugaa san dubbatu kan beekne. Abdullahi ibn Ummi Maktuum yeroo kana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam haala isaatirraa Makkaa kana keessa deemeeti tottofatee ergaa islaamaa kan uummataan gahuudhaaf halkanii guyyaa lafaa jechuudha Rasuulli Rabbi. Laakiin warri isatti malee uummata harka qalleeyyii uummata danda'ii baatutti amane. Hoggaa kana akka tasaatti guyyaa takka Abdullahi ibn Maktuum warra duraan amane isa Utba ibn Rabi'aatii fi Ubay ibn Khalabii fi Abbaas ibn Abdul Muttalib fi Amr ibn Hishaam ibn Jahl wajjin taa'ee, gurguddaa gartee Qureeshiidhaaf wajjin taa'ee ergaa islaamaa kana gaggeessu jiru itti shaakalan. Yeroo argaa fadhii rasuula keenyaa ergaa kana uummataan jiru yoo irra jiru, gurguddaa kurnaaf amanan, uummanni gartee xixiqqaan isaa akkana jala yaa milkoonni jeeti qaama fi qalbii isaatis kennee jara gurguddaa irratti haasa'u jira. Hoggaa kana saatichi ol dhufe. Saatichi ol hoggaa dhufe, "Yaa Rasuulallah, sallu ala Rasuulillah, allimni mimma allamaka Allah, yaa Rasuula Rabbii, na barsiisi, waan Rabbii si barsiise irraa na barsiisi," jaa jiru. Gaafa Rasuulaa dura kaadame osoo ija hin qabne saniifuu haati isaatu Abdullah ibn Ummi Maktuumitti yaamamu. Hoggaa kana Rasuula dhufeeti, "Yaa Rasuula Rabbii, waan Rabbiin si barsiise na barsiisi, Quraana na qaraasisi," jaatee. Laakiin Rasuulli jara gurguddaa kana shaabalamee jira. Hoggaa kana Rasuulli gara isaa kana inni dubbiitti gaggabeesse. Laakiin ijaan hin argu jara inni haasa'isuu jiru. Silaa jara inni haasa'isuu jiru sana baas argee irrattuu gargaaramee yeroo inni fudhate jira inni waa takka, "Yaa Rasuulallah, allimni mimma allamaka Allah," amma jaanii. "Yaa Rasuula Rabbii, na barsiisi, waan Rabbii si barsiise," jedha. Abbaa haa Rasuulli inni nagarre abas jechuudha. Yaa akhi, inni kun islaamummaa kana seenee jira. Yeroo biraatii yeroo bal'oo qabna seenee jira nuufi. Gadi jira gurguddaa walitti shaakaluu jira. Matti walirraa dhaabbanne jeetti abas tokko fuula guutee. Yaa Rabbii, subhaanallah. Amma teessoo teessoo biraa yeroo qottisiin Rabbi nama Rabbiin uumaa isaa nama keessi fuula guutanii akkama. Amma yoo isin ogummaa daawwaa sana gotan xiqqee gara si argaa qabu. Wallahi Rabbi. Dubbii jira. Abasa ya Rabbi fuula guureera. Watawalla tanni dhufee dhiisee tatti jirutti ichi garagalee. Maaliif fuula guure? Maaliif irraa garagale? Isa barbaade dhufe kana dheedhiin keessa jira bichoo dhiisee jechuudha. Maaliif jennaan, an jaa'ahu a'ma, isa bal'aa ija qabnetti dhufe jedhe. "Yaa Rasuula Rabbii, na qaraas, na barsiisi, na hordofsiisi," jechaa dhufe jechuudha. Hoggaa kana Rabbiin wamaa yudriika, maal si beeksise? Yaa akhi, nama dubbatu ya sheekh. Barakallahu fiik. Wamaa yudriika, maal si beeksise, la'allahu hayyani malaa rabbi yazakka, inni na qaraasise na barsiisi jedhu kun barnoota kee fudhatee. Aw yazzakkaru, immaa ni gorfama, fatanfa'ahu, gorsi inni gorfamu san, fatanfa'ahu, isa fayyaddi achi jira gorfamuu sanii jechuudha. Amma Rabbi maal jedhe? Amma man istaghnaa jedhe. Amma namni qabeenya isaatiin duroome. Namni qabeenya isaatiin duroome. Aangoodhaan duroome. Jabinummaa ganda keessa qabuun duroome. Fa'aanta lahu tasaddaa, ati garagalteetiin isatti barbaada dhufe dhiiftee isaan dantaa xiqqabna kana gara gurguddaa yoo na amane hayyee milkii ta'uu malee itti shaafate. Fa'aanta lahu tasaddaa, itti garagaltee qopheessitee qaamaa fi qalbii da'awaa irratti galchitee jedhe. وما عليك ألا يزكى، وما عليك، ما تسرق إلى ربنا وما تسرق ألا يزكى. أما تانا كما تشوف هذا ليس ما تسرق Hindi bani ni jedhe. Ayata 6 Abdullah ibn Zayd: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى. عبد الله بن مكتوم يجب أن يعمل. وما عليك ألا يزكى. Ini apa dia kasih apa kalau mau fitnah? Yoo kan didee fi waan taasisu sana beeku yaani jedhan maaltu sirra jira? Dilii sirra qaba. Maaltu sirra jira jechuudha. وأما من جاءك، ammoo inni si dhufe tawwaliin يسعى, fiigaa jechuudha. وهو يخشى, sodaachaa. Maanaa يخشى waa sadii jedhu lama. Tokko, kufaar Qureeshii yeroo sana namoota amantaa godhan dhiibbaa guddaa irra geessu jiran. وهو يخشى, jarri gurguddaa kun na dhageenyinaa rasuula Rabbii namatti jedhamu kun namni dura waliin sodaachaa deema jira. Laakiin biraa waliin rasuulli jira. وهو يخشى, iyyan qabu lafa dirree siree ammayyaa bira baay'ee fufuullee fira sodaachaa fiigaa jira. وهو يخشى, rabba dhisumaa sodaachaa fiigaa jira. فأنت عنه، yaa ergaa ati immoo isarraa kana gartee jirta, irraa shaakalaa jirta. كلا, qalbii guutu taangoo fi qabeenyiin damiinummaan itti dhagee sadarkaa isaanii gurguddoo sirnaa gaggeessuun itti ulfaatu isaan kanatti shaakaluu qabu jedhan deebii jedhu. إنها قرآن تني تذكرة, gorsa. قرآن تني gorsa. فمن شاء, namni fajeelu أو namni fedhu, ذكره, قرآن kana ni gorfama jechuudha. Amma isin amma kanatti isa kun Qur'aan kana ilmu qaba qalbii ta'e isin buusee isin malee eenyu salata kana isin kaa wallahi waan isin kenna Qur'aan maal gara jaaban. كلا, jalatti shaakalanii isa dhiifte waan akkana ana walitti deebii keenya jiru. إنها القرآن تني إما سورة وإما آية القرآن تذكرة, gorsa. Eenyu? Nama abada namni Qur'aan gorfamu. فمن شاء, namni fedhe. Amma isin nama fedhanii keessa wala Rabbi isin yaa nama fedhe. Amiin jaa. فمن شاء jedha, namni fedhe, ذكره, Qur'aana kanaan ni gorfama jedhu. Qur'aana kanatti dhiyaataa jechuudha. Qur'aanni namni fedhe gorfamu kuni kabaja bakkeetu qaba. في صحف مكرمة, suufa gurguddaa lawal mahfuuz jedhama. Suufa Ibrahim keessatti illee dubbatamee jira. Qur'aanni kuni suufa Muusaa keessatti illee dubbatamee jira. Kutuba ambiyaa hunda keessatti kabaja qabaa jechuudha. في صحف مكرمة مرفوعة, suhufni Qur'aanni kun keessatti kabajaa isaa dubbatame kun مرفوعة, مرفوعة kana jechuudha. سماء isaa samii torbaffaa keessatti dubbatamee jira jechuudha. Qur'aan Rabbi noo fuudhee مطهرة, Qur'aanni kun xaharama. لا يمسه إلا المطهرون, nama qulqullina biraatu harki sheexanaatti dhaqantu, harki kuffaaraatti qulqullitu qulqullina irruuraayis qulqullina dubbii bilbilaa kan achi keessatti akka qulqullina qulqulleessu. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Inni qulqullina kun eessatti jedhame? بأيدي سفرة. Imbaasiin safara jechuun, amma fakkeenyaaf imbaasiin safara jechuun waan mootota gamanaa fi gamasii jidduu jiru imbaasii jechuudha. Qur'aanni harka safaraa jira. Safara jechuun. Malaayikaa wahyii Rabbirraa fuutee rusultichan geettu harka jira. Akkuma Rabbirraa fuudhanii ergoonni malaayikaadhaa ergamaa basharaa fidanitti hallee sheeyxaanni tokko itti hin dhaqqabin harka isaanii jira. Beeki sabara jechuun. Sabara jechuun malaayikoota rusultootaa fi Rabbi gidduu deddeebitu jaam jechuudha. Rabbiin maal jedhama? Qutila insaan. Mu'min azaaba darbame. Rahmatuma kiyya irraa of fagaate. Maa akfara. Maaltu godhatti kufrii kanatti si jiiqumse illee irraa oolcha. Jecha kufrii dubbachuu, jecha gartee hama gajaabaa jecha tokko tokko jira kan ati beeknu. Laqad qaalu kalimatan kufri, kalimaa kufrii jijjiire. Fakkeenyaaf dimokiraatii taa'ee dimokiraatii biyya tokko bulchu jechi dimokiraatii jedhamu jecha Rabbii jechuudha. Dimokiraatii Rabbii dheesni miti. Dimokiraatii nama addunyaarra lafaa jirtu miti. Dimokiraatii dhiirti dhiira mirga qabdu. Dimokiraatii dhalaa dhalaa heerumuu mirga qabdu. Dimokiraatii ilmoon qaalii haadha abbaa ta'uu mirga qabdu. Dimokiraatii jaraatii manaa. Dimokiraatii biyya amma dhiyeenya dhiiraa fi dhiira wal barannan biyya Awurooppaa kana keessatti lakkoon 25tu namummaan feenuu mirga qabna jedhanii saree ta'e. Nama 25,000 saree ta'e qabna. Hin feenuu namummaa farramanii saree ta'e feenuu nama. Mirga qabnaa haa mirga maali? Mirga saree ta'uu. Akkamitti saree taatan jedhanii mormii hin godhamne, akkasitti mallattoo godhanii yoo garaa namatti eebbisan ofii hin deebine. Namni 25 saree ta'e jedhama. Yoo godhatan waliin godhatu, akkasitti qaamni isaanii akka waliin godhamnetti opereeshin godhamee miila afraniin deemu, tola saree fakkaatu tolfamee fi namni 25,000 bara kana Awurooppaa keessa saree ta'e. Maddi dimokiraasiidhaa jedha malee uummanni musliimaa dimokiraasii hin qabu. Dimokiraasii jechuun salaata keessa hin qabu jechuudha. Dimokiraasii salaata salaata qabu. Hin danda'e. Waan abbaa himatan hubate hin qabu mirga ta'e. Dimokiraasii jechuun kalimatu kufri jechuudha. Jecha kufriin nu haliqamu. Hin barbaachisu jechuudha, kana buluu hin qabnu. طيب، قتل الإنسان ما أكفره، ما تقول كفرت سي أفري سوى كفرت اتجمع كبتني قبل جدو إني كان كفرت من من أي شيء خلقه. Eessaa uumamtanii? Xiqqasha Rabbiin namni bakka jala wal deebisee namni bakka irraa uumame yaada waan dubbii Rabbiitiin mataan jaba. من أي شيء خلقه. Eessaa uumamtee? Barsiisa jira. Hin beektu naas himaa waan masirraa buusan. من نطفة, dhaqqii manii jira. Maniyyoo qabdu siree darbeera. Waan dhaqqii. من نطفة, bishaan manii irraa خلقه si uume taa'ee bakka hin jirree si uume, waan ammoo bishaan sana sirri si uume. Teessan jirraa jechuudha, jabaa qaba jechuudha. Amma ati jirraa si uume. من نطفة خلقه فقدره. Rabbi سبحانه وتعالى akkaataa itti jirattu si murteessee guyyaa hanga garaa argati buttee buttee bishaan irraa dhiibee dhiiga irraa foon irraa keessa foon irraa keessa foon ilaalaa keessa galfamte فقدره hanga jiraatu ta'u. ثم eega galtee garaa irratti keessa galfamtee hanga jiraatu ta'u Rabbiin qaddareeffatu ثم السبيل يسره. Karaa biraa isa kam jennaan mucaan hoggaan fi garaa jiru fuulli isaa gadi onnee nama deebi'ee jireenya mataan. Laakiin guyyaa yoo ta'u mataan gad deebi'ee fuulli ol deebi'ee eenyu akkas godhe? Mataan gad deebi'ee fuulli ol deebi'e. Ati baala namni baa dubartiin abbaan manaa fi manaa wajjin jalaban wal qunnamtii godhan malatti immoo ta'u. Guyyaa ta'uu jira. Guyyaa san kan qalloo isiisan gadaameessa jechuudha. Eenyu qullofe? Ilaa gashee sagalii. Maal isiitu mucaa tokko dirree sanaa jira ittiin mucaan kun deemee tolchu fidaa isin jedhu. Eenyutu mucaa hojii deemee fidaa jira? Mucaan kuni oksijiina qaba. Nyaata nyaata. Hafuura baafata. Eenyu achi kennee oksijiina? لطيف. لطيف jechuun ma'anaan isaa kan ilmoo gadaameessa dukkana keessa san keessa jirtu achitti waan isii barbaadu taasisee jechuudha. Rabbi jala jedhu sin dagatin, arra eegaas keessa sin dagatu. ثم السبيل يسره. Saboota gola garagale jaa gadaameessa afaan irraa hiikee moorgee qaama isiidhaa jibbisee jaa gaafa. Yoo xiqqeessu xiqqeeleen akkana jechuudha. Ittuma akkana jechuudha. Mul'achuu hin danda'u. ثم السبيل يسره. Bakka kana keessa ajaa'ibaatiin isinii dhufa. ثم أماته. Karaa. Subhanahu wa ta'ala gara aadaa abbaatti maal namni qaba? Eessarraa uumamte? Akkamitti dhalatte? Sanboota eegalatee jiraattee turte. Summa amaatahu fa'aqbara. Duutee akka harree akka loonii sin darbine kabajaa si godhamee dhiqamtee kafanamtee sirra wal affeeranii boolli si qotamee warqi si haaraa isaanii si qirqiranii jedhu. Boo kabajaa si godhanii jiraatu kabajaa si godhe. Gaafa duutellee kabajaa qabdaa akka darbine taa'e jiraatu. ثم ماذا؟ ثم إذا شاء ربي كتاب القبر يكتب وطولي ما تقول الذنب كتولي إذا شاء ربي خاصه أنشره نعم كذا نقول بي وكاد يزيد التفنان كبار مستقبل بطل كلا يقول كفيت نرى أقول كفيت بدي درجة كفيت درجة حالة كفيت أبادي إيسي متى جلا هذه moggaa takka soqee kophaa sheexaanii gosa xiqqaa talaata tokko gad deebisaa jiru takka maali jedhee islaama dhibba tokko tokko dura deebisaa jiranii hundinuu nama jawaa sheexaanii dhageessan qaba. Waqaaluu quluubuna guutamtee jirtu kun qalbii gadi jechuudha. Feesbuukii fi Tiiktookii fi karaa itti jaalatee fi islaama kana. Kanaaf kana kalla lamma yatti maamara hin gogoone jedhamte takkaa hin kunne warra isin rakkaa. Ajaja Rabbii goone waan Rabbi irraa sababa kanaan dhorkamne. Aboo ati yeroo Qur'aana si galu silaa hin kennu. Fajara kulli insaan. Waan nyaatu tanaa si gala. Gorgonni nyaatu namaaf galu. Yaa Rabbi dhagamee beeku ummaa keessi himee dhaloota keessatti himee tuquu keessi himee kaafamuu keessi himee waan ajaja Rabbii gootu si jee baay'ee. Kan wajiba قدرات سلام فلينظر الإنسان إلى طعامه. القرآن كما نبغى فلينظر الإنسان إلى طعامه نياتين سالاريا بيترمي سدي تكامل تقول كنا قلت لك اتياد لكن فلينظر الإنسان إلى طعامه نياتا من غير وقال لك جاوز لك توقي Fakki namni taasisa tola manaatti yoo xiqqoo dura seensi bira deemsi. Ajaa'ibaa godhate yeroo nama ibaadaan qulqulleesse malee inni nama nama shukuru jira beeku hin qulqulleessu bada. Fayyadu الإنسان من الله على itti mana nama ta'e إذن إلى طعامه nyaata isaa ilaalu أنا صببنا الماء صبا nyaata inni gadi nyaatee garaa guutee fuudhee qoonsan nuti rooba samii buusee buusiisa buusnee dachii illee finnee jedhe. ثم شققنا الأرض bishaan san dachii seenee firii dachii buute buutisee dachii seenee arroota bakka maaltu sii maseta. ثم شققنا الأرض dachii ni bageessinee jiru. Dachii sana dhugaa warri qabee warri himaa dhaabee warri gadi warri qabu marshaa qabanii warra uummataa fi bakka beekaniirra sanyaatti dhiisanii si'amaa dhiisanii harakaa qofti dhiibantuu ol kaatee hugo. Bakka qaallee akka bakka sadii bakka. ثم شققنا الأرض bishaan dachii firii jiran tuufisinne irraa bageessine si irraa bageessine jechuun wanne qurraa si tooyni fi Allah kanaaf asuma dhaabna sadarkaa isin gaafata waan dheeraa asii dura tuqee namaa hin dide gaafa har'a moo isin dide gaafa kam Yesuus isin dide gaafa jala kudhatu fakkeenya isin dide nama لأنه هيدا القرآن isin لكن حكيم يسوس nagawatti maraatu malee isa ta'u nama ilmoo keessaa gabbaatu ari'an qofa isaa mul'ise. Biyya keenya nama ilmoo jirtu tokko sheekaan bira kutaa. Fuudhaa malee qoratti faayidaa mana arbaa keessa turre warri isaan ni jira. Biyya sanitti duba jaartii halkan salaata ishaa'itti dhaga hin beekin wallahi jedhe waaqii bakka waan hamma ta'eef sa'a ishaa'ii dhaga hin beekin hoggaan sa'aa 9 fi cinaa haafuu qabsi itti deemu dhaga. Haafuma ilmaan jedhanii hoggaan dura keessa maal jedhu? Ijoollee lamaa keessa jira. Odoon gahii dhala hin deemti burcuqqoo keessa kan hin qabu jedhu. Jira jechuun haalli jira ta'ee jira. Baatii qabu tokko. Ilma namaa. Haakima ta'ee mustashfaa guddaa shubeessi jedhanii geesse. Mustashfaa imaan jedhanii geesse maduraa falaa. Hoggaan imaan san geesse mucaan tokko hararraa maqee jira. Ajnabii dhalachisuu mootummaa Yemen qabu jedhu baqattoota dhalachisuu. Achi jedhanii geesse. Wallaahi akkana shahaadaa qaba, yaa doktorni miidhama, yaa doktorni miidhama jennaan hin ta'uu balchaayee. Wallaahi wabillahi. Torbaa ishaayii salaata galgatti azaanuu malee waan ani mana galle moo garaa murannee hoggaati jaartiin jedhu xiqqoo hedduu qabdi. Rakaa lama salaata Quraana kana ilaalaa naa jedhu. Warabbi subhaanahu wahyiin buusee malee. Bar wahyiin armaan himaa ilaalchee malee koo bu'ee. Wallahi ko isin mana seentee isin mana aan dhaqee as garagalee subii azaanuu deema. Lan rakaa lama godhee Allahu Akbar jee akkuma dhageette waayee. فأوحى ربك إلى النحل jibaali goota wamina shajar jeemiti kanniisaa keessatti godhee kennu waraqaa qabannaa biyyaa kan nama rabbi hoggaa fudhatuma hoggaan Allahu Akbar jee suuraa Abasaa keessaa aayata hanga tokko kan himan jira. Wallahi wallahi. Maali keessa barka waan inni naa himi waan inni qarqare Qur'aana kun seenaa. Lan Allahu Akbar waan jedhu gara iman من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته سبكائه والله akkasumatti من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته قرينا جدا كم تقول؟ أولا أنا متتابع Hoggaa kana dura qara'eetuma isin duratti tajaajilu karaa jaarsummaa jedhee isin bira teessee qara'eetuma itti tureetu fayyadama. Wallaahi hoggaa muraasisummaa kan akka godhee jabaa gadhiisu. Hoggaa inni Allahu Akbar Allahu Akbar jedhe mucaan tokko keessaa bu'ee isin bishaan itti. Hoggaa isin mucaa kana kennite, hoggaa mucaa kana azaanatti fite haramadaatti dhufte. ثم السبيل يستطيع موسى لا لقوة تعالى كنت تقوم غير الذي يتقوم وجاني مريد ما رسول الإسلام وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، يا رب ونحن القرآن فتتك قرآن فتتوا واشرك الله من القيم الجوزي قرآن فتتوا واشرك تقول قرآن فتتوا قرآن فتتوا doosee bira si banamu ta'a. Lammaffaa qaraabee ma'anaa isaa barbaadde doosee si banamu ta'a. Sadaffaan ma'anaa isaa barteetti dalaguu dhabde doosee si banamu ta'a. Afraffaan oduma beektuututti qaroo dhabdee dhiifte doosee si banamu ta'a. Shanaffaan fayyaa dhabdee quraan dhiiftee gara hospitaalaa fiigde doosee si banamu ta'a. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. سورة فاتحة قمص ماما سورة فاتحة آية تربة ماما تربة بدي جو يوم بدي تكجيبو يوم بدي تربة تكون جيبو يوم ما فلا فلا خرا كرسمي وتني وتني غابتي أكبر نزندري إيجي كان قرصا إذا تبري سورة كده أجي سر inni sanirraa haakima falaafinnaan asitti irraa oola otoo qaamee deemu. Suuraa Faatihaa otootti qara yookaan dhaabsu jechuudha. Waan summii jawweetiin harka wani qaama nama dira wani dura biyya balleessu suuraa Faatihaa. Bishaanii karaa bishaan san caalan goote yoo ati leenca akkasii gaa Faatihaa dhuunfa taate. Numa dhuunaa numa dhuunaa waan agaree siin Faatihaa dhabkini Faatihaa siin dhabkini malee yoo wala kan kana deemtu dubbii namaa sallallahu alaihi wa sallam وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله قد سيدنا تبارك ربي ما قلوا. سيدي دين الدنيا سبحانه وتعالى. يا ربي يا رب سنا بابو. الله من الشيطان يو على أكن بلا تاي إيه بكذا إنسان مقبله. أكن بلا تاي مبلا ديبني أنت ديبني بلا ديني تاي إنسان ربي آمين. آمين. إيه بدين جل ربي آدو. آمين. كبيرة دبين ربي آدو. آمين. الشيطان يو على إنسان. Akkasuma waan reefu gartee mana hidhaa jirtu fuudhatan aboo hanga inni isin gaafateef borullee gisee kanaa biyya waa xiqqoo waan fidaa fi gara namatti dhufan keessanii waa maqaa sheektaa miti fi qarshii hojii keessi wajjin haga 30 guyyaa kitaaba san kitaaba kitaaba kitaabi جزاهم الله خير الجزاء، بركة على.